Biqiltuu dhaabuun naannoo deebisee ijaara. Naannoo deebisee ijaaruun immoo rooba deebisee fidaa, waa hunda deebisee fidaa jechuudha. Kanaaf fayyaa gubbaarraa inni guddaan hanga'u gogiinsa. Gogiinsi immoo yeroo baay'ee biqiltuun dhabamurraa inni dhufu waan ta'eef gaafa gogiinsi dhufu immoo dhukkubatu dhufa. Kanaaf karaa al-kallattiidhaan illee kallattii biraatiin illee biqiltuu dhaabuun naannoo deebisanii misoomsuun fayyaa gubbaarratti dhiibbaa guddaa waan qabuu fi kanaaf jennee akka biirootti illee dhufnee dhaabaan jirra jechuudha. Lolaa hambisuu faanas ol qabatee oomishtummaa dabaluu faanas ol qabatee ga'een inni qabu olaanaadha. Akka fayyaattis kan laallisoo ta'e biqiltuu dhaabuun keessattuu gogiinsa ongee faana wal qabate rakkoo ka'uu danda'an akkasumas lolaa faanas ol qabate rakkoo ka'uu danda'an hambisuu kanas fayyaa namaarrattis biqiltuu dhaabuun faayidaa guddaa akka qabu. Dinagdee qofa keessatti osoo hin taane hawaasummaa qofarratti osoo hin taane akka fayyaattis biqiltuu dhaabuun gama magariisatiinis gama nyaata of danda'u faanas wal qabate akkasumas gogiinsa adda addaa ongee adda addaa hambisuu faanas wal qabate ga'een inni qabu olaanaa dhannee fudhachuu dandeenya. Biyyattiidha magariisa waan dhaabuuf yaa misooma waan ta'eef misooma biyyattii magariisuu waan dhaabuuf kanaaf biyyattiin waan barbaachisuu ta'u hirmaachisaa jechaadha. Haala qilleensa qonnaa faayidaa guddaa qaba. Faayidaa guddaa inni qabu rooba argannaa, irraa misooma argannaa, yaa'u qilleensa gaarii arganna biyyattii waan ta'eef hawaasni wal qabatee dhaabuu qaba, hirmaachuu qaba, waan jiru immoo misoomaan wal qixxeessuu qaba jechaadha. Biqiltuu dhaabnee har'a yoo galle yoo kunuunsuu baanne akkuma dhala keenya kunuunsinu qeetti waan biqiltuu dhaabne kunuunsinu asittillee kunuunsuu dhaabaanne dhaabne jechuun gaheera jechuu miti. Kanaaf namni hundinuu biqiltuu dhaabee jiru kan akka ilmoo isaatti akka horii manatti horsiifataa jirutti akkuma jireenyatti jiraatu tokkotti yoo kunuunsee irraa hin fayyadama. Egaa biqiltuu dhaabuun yaa hojii jalqabaa haa ta'uuti malee inni guddaan hanga dhumaatti hanga keessattuu hanga biqiltuuwwan kun of danda'anii biqilanitti hawaasni kunuunsa jiraata jechuudha. Kanaaf hawaasni biqiltuu qofa dhaabee deebi'u qofa osoo hin taane biqiltuuwwan iddoo garaagaraatti yeroo adda addaa dhaabbatan kana sirritti akka oomisha isaatti akka qabeenya isaatti qabatee yeroo yeroon kunuunsee akka lafa qabatu akka guddatu gochuun ga'ee hawaasa maraati jedheen amana.